gurmuun nabaal tokkata. Goota dirree waraanaa laboobaa logaa dhiigaa kalottokkatti jatee mirmirfatee darbatee waraanee itti dhaadatu akka waan ciqileen goddoorrattuu akka waan waraana abrii malee simayyoon jinfuu dhabduu akka waan xiinxinaa biinnoon cittee jebbee ribuun milixxu maal ta'u hoguu asii micciiramtee na dhibdu. Lallabun dhageessisu sagalee suun na dhibaa akka waan hayyuu biyyaa sagaleen kan naafattu bitimaa karran geenye qarmambii sesseelattu akka waan lammii dhabaaf gurmuun nabaal tokkattu diiga humnaa calaala dhayattuu natti jettu halkan gachiiseen bulle lafeen na dhaamu dhiirti silaa abdatan billaa qolaan qabdu tasilaa billaa qabdu balaaloo qaamaan qabdu lammiin gurmuun darratti haleelanuun laalattu laaladhus maaliin godha ofirraa ajaaree kutuuf takkittiin tuman qabdu. Guraandhala 22 bara 2005 Aljooga.